لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بورا بوربيو دما أبا بورا بوربيو دما مكابا كنلما كنافورا كل سدان واقتوكو آمين غلطا واقعيو جنة كسغلطة فنوف عربا كين كان كجيل هما نمسارا نمار سورا الدباسي نما همچورا الدباسي يروكنا سربورا الدباسي إسا قفك غلطة فن منسات سكل كلو كانت واقني ولتنو قبل واقنا بوتي كينيا يسوس كريستوس نوافانچ بموتا كانت لفرت تلوتاف ارغموتا سادرت سمي غبات كان غلطومي هاتاو إني بكا مكانسا غلطومي هندما سات مكان شيس غلطي فموان تايف واقعيون كانتين أرغين نمي واقعيو يرو واللولاني ترانيت كان والترار سيدي akkasumas waaqayyoon simachuuf kan kirubeelii ol filatamte biyya lafaa kanaaf samiidhaa gaditti waaqaa gaditti kan filatamte aduun tolaa kan karaa isheenuuf bahe armeen keenya qulqulleettiin maariyaam maqaan ishee kan galatoome haa ta'u ala maqaan waaqayyo galatoome ililchuu qabna ergamooteen waaqayyo qulqullootii akkaataa kennaa waaqayyo isaaniif kenneen kan galatooman haa ta'u akka fedha waaqayyootti mata dureen barumsa keenyaa kunoo akka hoolotaa yeeyii gidduun isin erga kunoo akka hoolotaa yeeyii gidduun isin erga wangeela Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 16 dubbii sagalee waaqayyoo egaa waaqayyo yoo nu barsiise waaqayyo yoo nu gargaare mata dureen barumsa keenyaa kunoo akka hoolotaan yeeyii keessa isin erga kan jedhu ta'a. dubbii sagalee waaqayyoo kun kan argamu wangeela Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 16 dubbii amman isinitti hime kana kan dubbate galanni maqaa isaa jiraataadhaaf haa ta'u Yesuus Kiristoosiidha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos warroota isa tajaajiluudhaaf biyya lafaatti ba'anuun maqaa isaatti amananii warra wangeela baatanii dubbii sagalee waaqayyoo labsuuf ba'anu jaraan akkas jedhee itti hime kunoo akka hoolotaa yeeyii walakkaan isin geggeessa isinis akka bofaa abshaala ta'a akka gugee garraamii ta'a jedheetu namni Kiristoositti amanee yeeyii walakkaa akka deemu ergaa dubbatee booda namni yeeyii walakkaa deemu immoo akkamiin akka eeguu danda'u akkamiin akka of eeguu danda'u itti aansee dubbata. Innis akka bofaa gamna ta'a yookaan abshaala ta'a akka gugee immoo garraamii ta'a jedheet dubbata. dubbiin kun sirriitti akka nuuf galuuf kutaa kitaaba kanaa irratti bineensota 4 waamamanii jiru. inni tokkoffaan yeeyiidha, inni lammaffaan hoolaadha, inni sadaffaan
yookaan bineensa. Inni arfaffaan gugee. Barnoota nuyi har'a barannu waa'ee bineensa kana arfanii ta'a. Maal godha waa'ee bineensaa barachuun dhufne dubbii Waaqayyoo dhaga'uu dhufne kan jedhu hin jiraatin. Waaqayyo karaa bineensota kanaa waan nutti himu qaba. Karaa bineensota kanaa waan nutti haasa'u qaba. Kanaaf callisnee dubbii Waaqayyoo haa dhaggeeffannu. Kiristaanotiin kutaa kitaaba kanaa irratti hoolota Waaqayyoo jedhamanii beekamu. Hundumti keessan hoolota Waaqayyooti. Hoolaadha gaafa jedhamtanu namootiin isin gaddisiisu tokko tokko yoo jiraattan hin sodaatinaa. Baay'ee isin aarinaa. Isin hoolaa Waaqayyooti. Akkas ta'uun iyyuu nuu kennamee jennaan Waaqayyoon galateeffachuu qabna. Hoolaan fakkeenya kiristaanaati. Kitaaba qulqulluu irratti wangeela Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 1 hanga 15tti deemtanii ala dubbistanu. Reettiin fakkeenya warra cubbamtootaa, hoolaan immoo fakkeenya warra kiristaanota Waaqayyoon dhaga'anii taatee ibsamtee jirti. Kanaaf hoolaa Waaqayyoo gaafa jedhamtan akkamiin hoolaa fakkaattu waan jedhu waliin dubbanna. Maaliif isin hoolota yeeyyii keessa immoo deemtuu nuun jedhe Waaqni keenya. Mee amala bineensota kanaa ilaalu. Inni tokkoffaan hoolaadha. Hoolaani garraamiidha. Amala hoolaa keessaa inni hoolaan ittiin beekamtu tokkoffaan garraamummaa isheetiin. Bineensota yookaan bineensota manaa jiranu keessaa hoolaan garraamiidha. Nama ishee qaluuf duukaa deemti. Yennaa namooteen kuffisanus callistee kufti. Yennaa billaa irra kaa'anus callistee qalamti. Waa hamaan afaan isheetii hin ba'u. Kanaaf hoolaan garraamiidha. Akkasumas kiristaanoteen hoolaa fakkaadhaa gaafa jedhamu garraamii ta'a. Warri jajallaan warri diinota keessanii isin balleessuuf gaafa gara keessanitti dhufanu hamaan afaanii isin hin bayini. Hamaa yaadina. Mataa keessan gad of qabaa. Garraamii ta'a. Namni hamaa isin irratti yaadu malee isin nama irratti hamaa yaadina. Namni isin balleessuuf karoorfatu malee isin nama balleessuuf hin karoorfatina. Maaliif jettanii isin hoolota waan ta'eef. Jireenyi Gooftaa Yesuus Kiristoos tokkoon keenya irratti calaqqisuu danda'u qaba. Inni warra isa ajjeesuu fi ajjeesuu hin danda'a ture. Warrootan Leengiinoos nam kun du'eera moo hin duune jedhee yennaa Ayihud isaa ajjeesanii qaraaniyoo gubbaa irratti fannisanii deemanii booda namni maqaan isaa Leengiinoos jedhamu namni kun fayyeera moo lubbuun keessa ramoo keessan jiru jedhee farda irra taa'ee yemmuu akkana laphee Yesuus waraanu laphee Gooftaa Yesuus Kiristoos keessaa bishaaniif dhiigni wal makaan ni ba'ee jedha. Yemmuu Leengiinoos eeboo waraanee ka'e akkas keessaa fuudhu dhiigni achi keessaa ba'e ija isa jaamaa kan Leengiinoos irra dhaabbate qubate. Yemmuu sanatti iji Leengiinoos inni jaamaan ni fayyadedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kiristoos irraa kan baranne diina kan jedhamu akka hin jirre warrootan isa ajjeesanu barsiisaa jira. Ilaalaa Leengiinoos isa waraane inni garuu ija isaa fayyise. Laal qulqulluun Phexros Kiristoosin qabuudhaaf warri Ayihud gaafa dhufan Phexros seefii kaasee namoota Yihudaa wajjin dhufan keessaa tokko kan ta'e maqaan isaa kan Maarkos jedhamu kitaaba qulqulluu irratti ibsame seefii gaafa Phexrositti gadhiisu gurra isaa itti kutee jedha. Yesuusis deebisee Phexros warri seefii kaasanu seefiidhaan dhumu waan ta'eef seefii gara manneessaatti deebisi. Ergaa jedhee booda
waan nama ajaa'ibsiisu tokko godha. Gurra isaa isa cite sanatti kaasee itti deebisee fi nama nagaa godhe galanni isaaf haa ta'u. Meelaalaa nama isa ajjeesuu dhufetti gurra isaa fayyise. Jarri kun isa ajjeesuu dhufani garuu diina hin godhanne inni gurratti deebise. Isarraa baradhaa. Hoolaan garraamiidha garraamummaa seetiin kiristaana fakkaata. Inni lammaffaan hoolaan duba isheetiin qaama ishee dhoksiti. Reettiin immoo qaama ishee bakkee keessee deemti. Isin hoolota gaafa jedhamu akka hoolotaa kana qaama keessan dhoksaa deemaa jedheetiyyuu Waaqayyo kiristaanotaan isin hoolotaa jedha. Shamarrooteen bara kana kaan immoo lakkii nuyi reettiidhaa jedhu. Yoo qullaa deemanii malee waan uffatan fakkaatu. Oo qullaa deemanii malee waan gaa'ee hundeessanutti hin fakkaatu. Oo qullaa deemanii malee waan jaalallee qabanutti hin fakkaatu. Waan miidhagan ifaatti hin fakkaatu. Na amanaa haatiif abbooteen keenya qamisiinuma sana lafarra butaan warra babbareedaa kana godhatan abbaa warraa sayyuu nama gaggaaraa argatanii of dhoksaatii deemaa. Manni kiristaanaa uffatni kiristaanaa maal akka fakkaatu barsiisa. Uffati hoolaa uffatuun barsiisa. Uffata warra reettotaan uffatinaa. Qaama keessan dhoksaa maaliif hojjettanii achi nyaatamtu ye'ii keessa jirtu waan ta'eedhaaf. Inni sadaffaan amala hoolaa keessaa hoolaan ituu dubbannu hoolaan masinitti maa jiru hoolaa biyya Israa'eliiti. Dubbiin sagalee Waaqayyoo kun kan barreeffame Israa'el keessatti. Biyya sanatti immoo namni hoolaa tiksu tokko hoolaa 800, hoolaa 1000, hoolaa 2000 tiksa. Hoolotiin tikseen tiksu kun inni tokkoffaan sagalee tiksee isaanii hin beeku. Osoo maal dhufeellee hoolotiin sagalee nama biraa hin dhaga'amu. Baay'ee karaa sinii galuu danda'u. Bagochee dimtsee yaa'uudhaallu yiggataluኛል jedhee dubbata Yesuus Kiristoos. Hooloti koo sagalee koo ni beeku. Jarris na faana deemuu jedhe. Na fuuldura deemu booddee daraan deeman jenne hubataa. Hoolaan yeroo hundumaa Israa'el keessatti tiksee booda deemu. Laal gaafa tikseen deemu hoolaan 200 tiksee duukaa yaa'a. Biyya kana magaalaa keessa warri hoolaa oofu yoo booda goortan malee hin deemtu. Hoolaan isii biyya kana amatanyaadha. Booda gooree arangaadhaan garafaa deemti malee fuuldura kottaa gaafa jedhu booda tiksee duukaa hin deemtu. Akkuma nama isaa hoolaan isii amatanyaadha. Hoolaan isheen biyya sanaa garuu tikseen booda deemu. Fuuldura deemaa. Hoolotiinis immoo sagalee tiksee isaanii ni beeku. Kan biraa garuu nagaa. Wanta nama sinitti himaa jiru kun soba miti. Fakkeenya lama sinitti hima. Inni tokkoffaan naannoo Affaar, naannoo deezerti lafa ta'e yoo deemtan ilaaltan gaala hedduu argitu. Warri Affaarfaan, warri Karrayyuufaa gaala ni fe'atu. Gaala yommuu ilaaltan dheerinni isaa mana kana ol darba. Akkamiin gaala fe'u yoo jettan jecha ta'e tokko dubbatu. Yeroo sanatti gaalli hin ciisu. Ergaa fe'anii booda jecha ta'e tokko immoo dubbatu. Yeroo sanatti gaalli hin ka'a. Walii galaa moo walii galle? Nuyi asii waliin gallu namaaf namni achii gaalaaf namni walii gala. Walii galaa akkuma kan biyya Israa'el keessatti hoolaan sagalee tikseesee ni beekti. Kan biraa garuu dhaggeeffatu. Isinis hoolota Waaqayyooti gaafa jedhamtan tiksee qabdu maal qabu? Maal qabdu? Kanaaf tiksee keessan qofa dhaggeeffadhaa jedhe Waaqayyo. Ati garuu sagalee nama baay'ee dhaggeeffadhu. Gaafa mana shaayee deemtu sagalee kan biraa dhaggeeffatta. Gaafa mana barumsaa deemtu sagalee tiksee biraa dhaggeeffatta. Lafa hojii gaafa deemtu sagalee tiksee biraa dhaggeeffatta. Kanarraa kan ka'e waraqaa faa xaafanii namooteen akkana nuun jedhanii kana jechuun maaloodhaa jiru. Namooteen tokko tiksee isaanii dhiisanii kan biraa dhaga'anii. Hoolaan garuu kan biraan dhaga'u kunoo tiksee as jira isa dhaga'ee.
jireenya bara baraa argatta. Inni lammaffaan immoo achuma keessatti faana bu'an sinii jedhe. Faana bu'a. Oolaan tiksee ishee faana hin buune ye'iidhaan nyaatamti yaa saboota Waaqayyoo. Faana jaraa bu'uu danda'u qabna. Dura adeema isayyuu tiksee. Amma iddoo tokkotti ooloti boodatti hafanii tikseen dura deemu kan qabu. Tikseen dura deemu, oolaan dura deemtee tikseen booda fa'aa bakka itti deemtutu jira. An tokko. Warri nu eegna jennu ye'iitti dabarsanii nu kennani. Silaa warri nu dabarsanii of akka Musee. Yaa Waaqayyo gooftaa saba kana qooda balleessitu ana galmee samii gubbaarraa na balleessii jedhee saba isaatiif Museen moo saba isaatiif tajaajilaan moo saba isaatiif tajaajilaan dhaabbatu yeeyi walakkaatti faasin gadhiisee badaamu tikseen keessan sinniisee dhima. Yeroo ammaa kana immoo harka caalu booda deemu. Booda deemanii oolaa tiksuun hin danda'amu. Dura deemuudha ooloti koo sagalee koo dhaga'u anaanis faana bu'u. Isin tiksee qajeelaa akka abbootee keenyaa kana warra lafa bataskaanaa deebisiisanu lubbuu isaanii dabarsanii amantaadhaaf warra kennanu gaafa argattanu booda isaanii deema kophaa jarannaa binaa. Yawwus isin oolaa faana bu'a. Inni kan biraa amala oolaa keessaa inni kan biraa qorumsa ni dandamata. Amma reektiin rooba keessa baatee nyaattu oolaan garuu rooba keessa si nyaata. Ala aduu si nyaata. Guyyaa rakkinaa si dandamata. Akkasumas oolota gaafa jedhamu yeroo hundumaa kolfuu duwwaa hin eegina. Guyyaa qorumsaa darbaa dhukkubsachuu hin dandeessu guyyaa dhukkubaa darbaa. Abuu hin dandeessu guyyaa dhabaa darbaa. Gaa'ela hundeessitanii mucaa godhachuu dhiisuu hin dandeessu. Guyyaa hamaa kanas darbaa sinoolota waan ta'eef. Guyyaa gidiraa barattanii biddeen qabaachuu dhiisuu hin dandeessu. Argachuu hin dandeessu. Nagaddanii milkaa'uu dhiisuu hin dandeessu. Guyyaa rakkoo kana darbaa sinoolota waan ta'eef. Kana nu barsiisa jireenyi oolaa. Reettiin garuu hin dandamattu rakkina. Kan biraa oolaan bineensatu jira, yeeyiitu jira jedhamee mana keessan oolu. Ituma yeeyiin jirtuu gadhiifamti oolaan. Isinis yeeyiin alaanuu eeggata, yeeyiin gaaffii nutti kaasa, yeeyiin nu gaafata jettanii mana ooltanu. Jaruma walakkaa deemtu. Ani kunoo yeeyii keessanis hin geggeessa jedhamtanii waan ta'eedhaaf jara walakkaa deemtu. Adda ba'uu jechuun kanaadha. Warra yeeyyii walakkaa deemanii ofii yeeyyii irra adda ba'uudha. Kiristaanummaan malee biyya yeeyyiin hin jirre baqachuu miti. Yeeyyiitu gimbii keessatti baay'atee jedhanii najjoo galuu miti. Yeeyyii gimbii keessa taa'uudha kiristaanummaan oolummaan. Akkamiin akka yeeyyii kana keessa taa'amu kitaabni kun nu barsiisa. Ergan kana siniin jedhee gaggabaabsee lammaffaa irratti mataasaa yeeyyiidha ilaalla. Ilaa mee akka kiristaana tokkotti biyya Israa'el keessatti leenci jira, qeeransi jira, waraabessis jira, sareenis jirtu, wangoonis jirtu, waan baay'ee jira. Irraa of eegaa kan jedhame garuu maal irraatu biyya? Ilaala wangeela Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 15 gubbaa irratti yeeyyii irraa of eegaa jedha Yesuus Kiristoos. Maal irraa of eegaa? Gadi siqee immoo kasoosh tatabaquu jedha. Namoota irraa of eegaa jedha. Yeeyyiinas biratti eenyudha jechuudha. Mee nama jedhame biyya? Eeyyuu. Ilaala yeeyyiin akka namaa jira. Yeeyyii irraa of eegaa jedheen namni amala yeeyyii baatee deemu jira waan ta'eef isa irraa of eegaa jedha. Amma yeeyyiin kun maaliif filatamteedha gaaffii nu deebisu? Wangoon jirtii wanta jirti leenci jira, waraabessi jira. Maaliif garuu Kiristoos yeeyyii filatee? Inni tokkoffaan wanti yeeyyiin ittiin filatamtee guyyaa rakkinaa eegdeetu olaanaatti. Biyya Israa'el keessatti yeeyyiin yemmuu oolaan marga gaarii argattee harka tikseesee jiraattu yeeyyiidhaaf yeroon kun yeroo dukkanaati.
nageenya argatu, gaafa hoolaan tiksee gaarii argatu, gaafa hoolaan nyaata gaarii argatu, gaafa hoolaan dhugaatii gaarii argatu, faallaa kanaatiin immoo yeedhaaf beela. Barri hoolaadhaaf quufaa, yeedhaaf beela waan ta'eef yeroo hundumaa ija diimaadhaan hoolaa ilaalti. Yeeyin maaltu? In jaallatu nagaa qabaachuu hoolaa. Nyaattee buluu hoolaan jaallattu yeeyin. Barri kun yeroo rakkinaa eeggatti. Yeroo rakkinaa akkamii eeggatti? Yennaa hongeen Israa'el keessatti uumamu hoolaan waan nyaatamu qaban. Ilaali, barri hoolaadhaaf quufaa, yeedhaaf immoo maal jenna? Beela. Faallaa kanaatiin immoo yemmuu aduun cimee, hongeen cimee, wanti nyaatamuuf wanti dhugamu margi biyyarraa dhabamu, yeroon kun immoo yeedhaaf carraadha. Hoolaan achitti isin kuftii, asitti isin kuftii, achoo deemtanis marga dhabdee kuftii, waan dhuguu dhabdee kuftii, yeedhaaf margitee nyaatti. Kanaaf rakkina fi gadadoo hoolaa eeggatti. Iseen biyya Israa'el. Yeeyin iseen biyya kanaas kanuma eeggatti. Yaa kiristaanota warra Gimbii, yeeyin yeroo rakkinaa nutti dhufti. Yeeyin yeroo akkamii dhufti beektu? Gaafa isin warra fuutanii mucaa dhabdanu yeeyin mul'ata isinitti himti. Guyyaa rakkoo keessanii dhufu. Gaafa isin fayyaa dhabdanu qarii biraan dhufanu. Yeeyin qarii biraan dhufu. Gaafa isin kolfitanii taphattanu. Gaafa hoolaan marga gaarii nyaatu yeeyin beela isaa hin jaallatu. Guyyaa kan isin bira isin dhufu. Gaafa mana keessaa mucaan dhukkubsattu haati manaa fi haati warraa fi abbaan warraa gaafa abdii kutatanu yeeyin bilbila gaafa bilbila. Amalli inni lammaffaan of jijjiira. Maal of godhan siniin jedhe? Yeeyin gaafa hoolaa nyaachuu barbaadu ilaala hubadhaa. Hoolaa yeeyin biyya Israa'el haasa'aa jira. Biyya sanatti hoolaa gaafa nyaachuu barbaadu yeeyin malkii isaa yookaan bifa isaa isa kan yeeyitiin hoolota keessa hin galataanaan tikseen hin argataa waan ta'eef yookaan ayyaajjeesaa yookaan raariyataa hoolota isaa hin baraara. Kanaaf bifa see kanaan dura qabduun ittiin galtu yeeyin maal gooti? Guyyaa rakkinaa hoolotii iddoon itti duuti isiniin jedheera miti? Guyyaa bonaa hoolaan bakka dhaqxetti duuti isiniin jedheera miti? Isee qasseetiyyuu nama caalaa yaadaan yeeyin guyyaan beelaa hin dhufa gaafa gannaa nan beelaa hangaafa sana hoolaan hin duutu humnan dhabdu jedhee yaada waan ta'eef guyyaa kanaaf gogaa hoolaa sana ituun kutiin foon keessaa nyaatee qullaa foon keessaa edda fixee booda gogaa baafatee dhaqee mukarra kaa'ama. Sana booda gogaan sun achitti goga. Ganna gogaa sana keessa galeetiyyuu gogaa hoolaa sana uffateetiyyuu gara mangaa yookaan hoolota lafatti galuu itti galan. Hoolota walakkaa dhaqee galan. Amma amala yeeyyii keessaa inni kun isa hamaadha. Na dhaggeeffadhaa. Amala yeeyyii keessaa maaliif godhattanii? Inni kun yeeyyii dhallee akkasii hin jenne gogaa uffatee jiru. Hoolaa fakkaata. Ergaa hoolaa keessa galee booda waan inni godhu hubadhaa. Inni tokkoffaan hoolaa nan amma isiniin jechaa jiru maal namni kun sobaa. Hoolaa 8 hoolaa 6 eegaa namni biyya keenya isee kana keessaa akkamitti adda baasuu dadhabaa jechuun dandeessu isin. An kanan isinitti himaa jiru garuu bara Israa'el keessatti kitaabi kun caafamee barreeffamee namni tokko hoolota 300 400 tiksa 1000 2000 tiksa achitti barreeffame achi keessa galeetiyyuu dhokatee gala. Akka tikseen argine oliin jedhu sobee margatti bubu'a. Inni garuu maaloodha dubbadhaa? Garuu margatti bubu'a. Marga nyaatu marga waan nyaatuuf fakkeessuudhaaf hoolaa fakkeessuudhaaf itti bu'a. Kana booddee ergaa akkanatti margatti bubuu qabee booda yeeyyiin isheen kun maal gooti beektu? Aluma hoolaan haadhoo tokko edana dhaltu ilmoo jalaa funaanti. Achuma keessa teessee sanyiin hoolaa itti fufuu hin danda'u. Ilmoo nyaatti isheen kun hamtuudha mala ishee keessa.
akkuma kana yeeyin bara kana maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin yeeyin dhufe kun ilmoo sin jalaa funaan bakka jaraatiin garuu dhiisi jar waa'ee jaraa dhiisi ijoollee irratti hojjedhu jedhe daa'ima sin jalaa funaan isinas jirtu ijoolleen keessan asin jiran oofooniin as jiraatan qalbiin asin jiran naa amana bor waaqatti amantamu ijoolleen keessan amanuu seetiif ragaan qabdanu eessa akka ijoolleen keessan jiran maalirra akka oolan ijoolleen keessan laalaa amala yeeyii keessaa sanyii balleessiti seen kun achi keessa teesse kan biraa achi keessa teessee tokko tokkoon oolaa nyaatteetitti amala yeeyii of jijjiirteetu galti kun amala yeeyii oolota ittiin nyaattu keessaa isa tokkodha akkuma kana yeeyii ishee namarraa of eegaa Yesuus ergaa jedhe boon yeeyii isheen namaa isheen bara kanaa of jijjiirteetu kan dhuftu akkam gootee of jijjiirtii akka jarri of jijjiiranii dhufanu namni Waaqayyoo qulqulluun Phaawulos ergaa isa lammaffaa Qorontos boqonnaa 11 lakkoofsa 13 gubbaarratti jarreen akkasii kun ergamtooteen warra Kiristoosiin waame fakkaachuudhaaf warra wal fakkaachuudhaaf ka'anidha jarreen akka kanaa immoo seexanniyyuu ergamoota ifaa of fakkeessuudhaaf ni hojjeta kunis waan dinqii miti gatii hojii isaanii hin dhabanuu jedhe qulqulluun Phaawulos warreettan akka kanaa raajota Kiristoos warra sirrii of fakkeessuudhaaf dhufu maqaa raajiifaa qabatu ergamtoota hawaariyaatota of fakkeessu hawaariyaa abaluu jedhamanii dhufu abbaa mul'ataafaa jedhamu barri kun bara hawaariyaati malee bara raajichaa hin turre jarri garuu nabiyya baluufaa waliin jedhu akkanatti dhufu kana dhiisaati seexan numti ofiisaatiiyyuu ergamaa Waaqayyoo of fakkeessu amma danda'utti ofiisaa of jijjiira isinis yommuu kakanaa jarri dhuguma raajii sirriidha jettanii hin deeminaa jarri namoota qajeelaadha jettanii amantaa keessanirraa addan bayinaa jarri kun guyyaa tokko gatii hojii isaanii hin dhabanu jedhe qulqulluun Phaawulos warri kun gatii harka isaanii hin dhabanu jedhe Phaawulos ati garuu yeeyyiirraa of jijjiireetu dhufaa jedhe maal waan lamatu jira Yesuus Kiristoos maqaa kootiin hin dhufuu jedhe inni lammaffaan immoo wangeeluma Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 24 gubbaarratti ሐሰተኞች ክርስቶሶች ይነሳሉ jedhe Kiristoos warri sobaa immoo hin ka'u inni tokkoffaan maqaa isaatiin dhufu amma warri maqaa isaatiin dhufan baay'ee waggaa muraasa booda immoo ani Yesuusii jedhee dhufa maal Finfinnee keessatti ammaaraniidha jettee kan dhufte dhageessanii hin turre namoota baay'een immoo warri horiin akkuma keenya keessa jiran jechuudha baay'ee kan amma nama Addis Ababa sana fa'aa nama Finfinnee sana fa'aa waan salaxane seetu sun maaramii keenyatti hin bu'inanii duugaa yaa'u በቃ ኢየሱስን የወለድኩት እኔ አሁንም ራሱ እሱን ከወለድኩ በኋላ ድንግል ነኝ ትቆጣለ ላላፋይ አለ ኢየሱስ ይደቴ መናፋት ያረኛ አለ ኢየሱስ ይረኝ ወዲን ታጅሩ ፊንፊኔ ገሰት አለ ሊያሲ ለሌለ ከን ዱካ ቦታ ሄዱ ወራቲ አራ ፊንፊኔ ገሰ ነሞታ ቆሊ ገዱ ኦፍ ባየቱ አልተቆሞ ወጋ አፍሪን ዱረትሞ ሳውዝ አፍሪካ ረት ደመኒ ማጂኪ ወራ ግብጽ ወራ ሂንዲ ፋባተሪ galaana irra deemani kanaaf warra South Africa dha nama galaana irra deemu takka argine hin beeknu Yesuusin alatti kanaaf inni Yesuusidha jedhe duukaa yaabani sinittanima qulqulluun Phaawulos gara warra Efesoon gubbaarratti akka barreessetti Yesuus Kiristoos masqala irratti du'e malee masqalli sana ajjeesne garuuti masqalli kan ajjeese የጥል አባት የተባለው አባሎላ kan ta'e seexana isatu du'e እሱ ነው ኢሳደ kan du'e maal ኢየሱስማ መስቀል irratti seexana ajjeese መስቀልን harras seexana iniyisiisa seexana inqaanessa seexanni መስቀልን jaallatu dhugaa
dhugaadha taanaan itti amanuudha. Dubbiin fannoo Kiristoos gara warra Qorontos isa jalqabaa boqonnaa tokko lakkoofsa 18 gubbaarratti dubbiin fannoo Kiristoos nu warra Kiristoositti amanuuf humna Waaqayyooti jedhe Phaawulos. Humna Waaqayyooti. Maaliif achirra dhiigatu jira? Achirra dhiigatu jira, achirra moo'ichatu jira, achirratti dhiigatu jira. Gatiitu kaffalame lubbuutitti ba'e diinatu ittiin qaane. Fannoon kun humna keenya maqaan Waaqayyoo kan galatoome haa ta'u. Ayeen ixaana akkana jedha. Ergamoota isaa warroota lubootaan naaf haxanaa xinaarratti ixaana naaf aarsaa. Waaqayyoon aarsaa isaaf qophaa'u keessaa tokko ixaanaa jenne. Kakuu haaraa irratti immoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 3 gubbaarratti Waaqayyo ergamootatti ixaana kenne. Waaqayyo immoo achi ergamootatti ixaana kenna. Maqaan Waaqayyoo kan galatoome haa ta'u. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 3 deemaa dubbisa. Waaqayyo mul'ata sanarratti maal jedhee akka barreesse, maal jedhee akka qulqulluun Yohaannis akka aase Waaqayyo harka ergamaa kanaatti ixaana kenne. Ergamaan sunis xinaa fudhate. Meeshaa ixaanni ittiin aaruudha xinaa jechuun. Xinaa fudhate ixaana sana sitti naqee ixaanichis inaaree. Aarri ixaana sana kadhaa warra qulqullootaa fuudhee gara Waaqayyoo deeme jedha. Maqaan kan galatoome ta'u kan Waaqayyoo. Kadhaa keenya fuudhee fuula Waaqayyoo deema ixaanni. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Abaa buharraa borbiyyoo dhumaa.